Error. Cena, cena, cena. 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 Idamu ikduta jawar ilal cisi mal tu jura hak ni juru mal ida dupi kata doksina dokat tu dide sagale ki yo isine daga mina fimtani doksine dokat tu le dide opsine le opsu opsale danga kaba utuba mana hangadi bani hangadi sangga ajadani ukamam ne dugabe kno oso juru Alifne mal tu jura. Adukan jadi tu malih, adukan ti tahi malih, adukan jadi tu just adukan jadi mani hunda lemi ti me ira adukan jadi malih, adukan kuba nam nikah batu ti oli fibsari yang mundur kami jadi cora, adoma jenuh har agani jerani calif ni tetap ni hak oli himna cora. Segalengki yo sini agama mina, fima segalengki agama nam ni asenu. Wan dulu hundu hundi kesini udah gugup abdani, wan udah gugup abdani sendiri ni. Segalanya kiri udah gami nafima. Jara asu si bekani, asu si bekani, si beku lalagi. Nam nasinu share goda invite goda share goda invite goda. Sagaleni yojrati naf himtani oli share goda invite goda nam ni adufu mal tu teh ikdun jawar kunni warri hidami warra kami wanti amma juruho malida. Kan jadi rati, I think. Lupa tu. Aku baru nama doksan ini lebih dokatan jadi tu. Jadi penuh lebih calisa. Aku calisa seni terdewan jadi tu. One rubber badan hembek. Nanti isu hindun deh. Nenun sejuru bayul fata. Even ini dah metu bayi bade. Nanti calif ni nampi. Amin amin. Ujianiu. Bagai ruftan ini sendiri hundi kesan itu, jawab mata ini saat itu hidami turai, boda geti fami, sana boda agama orang hidami ini kamne cora, hundi namni imbek ni toko, ikdun ni jawab kadura jiramani jirani, akam ini nih hatau jiramani jirani jolle harawa kacara teh jira. Jualan ion rencerati argitan sun jualan harawa. Jualan dura gaitun fakat disanjak sadi gaina fakatai bersir akuma ini mana hidabeyo masanya kagat diseti kambi kufi dugaan juru. Untun ni takan hidura jadu sana kaisa urusan hidu. Jadi apa ni le? Kes kes itu yang urga ala agal ni le. Dorsif ni juru, gama tu kuto kono mak kesanif. Yari tahun, soda cisan juru le, dubin juru le hidur. Awan ti ukama media ni. Baik deh, jawab imbarbadu. Waka gadibani dubanu. Namanya ke media rata dubat tu kono imbarbadu tu le. Nule opsi opsi ni berada berbanan dubat cukup terkali cora. Because awan ti tay. Tahu malu, wanti tanya tahu malu mari dega fajit. Dikamu wanjuru berbateri memperbaiki sara jadi cora. Hundal leh tahu bahawa wan toko toko rawuli berbaju memperbaiki sara. Yo, rich finfinne dura, dorsifne egale, wanto ni gara gara dia mau egale malu jadi atau maturai namni.
akkanumaan xaaran kan jedhu sagaleen kiyya hin jirumoo akkam? Sagaleen hin jiru sagalee jedha. Sagaleen kiyya hin jiru. Sagaleen kiyya jira yoo jiraate mee naaf himame yoo jiraachuu baate foon jijjiiradha. Sagaleen jira. Dursiifni hora Finfinnee akkuma irreechi dhiyaateen dursiifni ture gama tokkoon nama akka isaaf yaade fakkaachuudhaan gama tokkoon bifa sodaachisaas illee bal'inatu deemaa ture jechuudha. Akkuma isin hin jedhe Jawaar eegdonni duraa jijjiiramanii jiran wanti namni hundiyyuu beekuu qabu Geetuun fa'a Bashiir fa'a jijjiiramanii jiranii. Kan namni hundiyyuu quba qabaachuu qabdanii ijoolleen miilana irreecha irratti argitan ijoollee haarawaa eegdota isaati. Yeroo ammaa warri hundi isaanii hidhaa jiranii jechuudha. Doorsifni hora Finfinnee dura eegale ittuma fufee gaafa irreecha hora Finfinnee Jawaar fa'a irreeffatanii gara bishooftuu oguu deeman baha irratti qabamanii humna mootummaatiin. Jawaaris yeroo fidamee ture. Eegdonni isaa ijoolleen haarawaa guutuutti hidhamanii jiran hidhaa jiran dhuga gaafa sanii hanga irraa ijoolleen qeerroo eegdota nama shantu hidhame ijoolleen qeerroo nama 12tu hidhame jechuudha. Gumaa Oromoo fa'aa fi Arafaati Kabaalee fa'aa Arafaati ka Oromoo fa'aa ni beektan hundi keessaniyyuu isaanii isaan dabalatee qeerroo nama 12tu ijoolleen Jawaar walitti dhiheenya qaban Arafaat fa dabalatee Gumaa fa dabalatee nama 12tu hidhame eegdonni Jawaar ijoolleen haarawaa namni shan guutuun battalumatti waraana mootummaatiin to'atamanii gara hidhaa darbatamanii jechuudha gara mana hidhaa. Sababni maal akka ta'e hin beekamne. Sana booda Jawaar ofiillee dubbachuu hin barbaanne namni illee akka gabbee dubbachuu hin dubbanne hin barbaanne inni. Callisa mata'ee dubbiin hin callifnee hundi keenyaa garaatti qabannee ammaa hiikanii odoo jennu har'a geenye jechuudha. Kan uummanni Oromoo quba qabaachuu qabaa jechuudha. Hayyuu isaa kan eeggatu uummatummaa Oromooti. Jabaa kan jabeeffatu kan eeggatu suma quba qabaadha jechuudha. Uummanni Oromoo bahaaf dhiyaatti eegdonni Jawaar namni shani ijoolleen haarawa dhiyoo kana qacaratan guututti hidhaa jiran qeerroo namni 12. Kan gaafa san Jawaar wajjin qabaman Jawaaris yeroo fidamee ba'e gaafa san kun haqa jiru. Yeroo fidamee ba'innis to'annaa jala ture jechuudha. Hidhaa jiran namni 17 jechuudha. Eegdota isaa ijoollee haarawaa nama 5 dabalatee ijoollee qeerroo nama 12 dabalatee namni 17 bakka takkatti isa wajjin gara bishooftuu kan deemu Forroonnoo jedhee bakka takkatti kan qabaman mana hidhaa jiran istiil na'u jechuudha. Nageenyuma isaatii fi dubbiin kunaatas gabaa'uu irraa hin dubbannu jennee hundi keenyaa dhibee kana baadhannee deemutti jirra. Galgala sayyoo yaadattan anis barreessaan ture du'aa'ima jabeessaa jennee Shamsaddiinis barreessaa ture yoo agartan dubbii santuu uumame jechuudha yeroo isaan qabaman sana irraa dubbachuu illee hin barbaanne gabaatan uwwisuu illee hin barbaanne jechuudha. Haa ta'u malee istiil na'u hin baane eegdonni Jawaar hin baane ijoolleen qeerroo kun hin baane maaltu yaaddame? Maal wanti itti godha itti aananii ta'uu itti aanee godhuu barbaada yoo jiraate mee haya nageenya isaatiif nageenya maal jedhan qaban guyyaa san callise innillee namni hundi callise ijoolleen callifte maal agamma hidhaan taa'uun amma yoo dhageenyu inumaatiyyuu gara mana murtiitti dhiyeessuuf maalii jechuuf himannaa biraa yakka akkuma durii san ittiin barbaaduuf ijoollee irratti shira guddaa xaxamaa jira kan jedhu dhageenya. Kan uummanni Oromoo bahaaf dhihaa kaabaa kibbaa. Quba qabaadhu jechuudha. Eegdonni Jawaar bira hin jiranii jechuudha. Duwwaa jira. Ijoolleen qeerroo isa wajjin jiran namni 12 illee hidhaa jirti jechuudha. Waliigala namni 17 mana hidhaa jira jechuudha. Hayyuu kee nama kee simatu eeggata namni siin eeguu jechuudha. Kanaaf callisaan Jawaar illee ta'aa hin jirtu. Namni dhibee baadhatee callisee odoo dubbii kana quba qabu callisullee ta'aa hin jirtu. Uummanni Oromoo quba qabaadha jechuudha. Namni bokokeeti irraa waan xiqqoo irraa dubbate wanti ta'e hedduudha jechuudha. Hunda isaa irraa dubbachuu hin dandeenyu jechuudha.
hunda isaa irraa dubbachuu hin dandeenyu. Yeroo haa eeggattu ammaaf garuu wanti uummanni Oromoo beekuu qabu eegdonni Jawaar kan haarawaa ijoolleen gaafa duraa jijjiiramanii jiran Bashiir fan jiran akkasii yoo quba qabaatan quba qabaadha Bashiir fan jiranii Geetuun fan jiran qaata jijjiiramanii jiran ijoollee haarawaatu jira ijoolleen dheengaddaa gartan suni. Ijoolleen haarawaa sun guutuun isii mana hidhaa jirti jechuudha. Ammaa baasan ammaa os baasa osoo jennu har'a geennee jechuudha. Ammaa baasan osoo jennu har'a geennee jechuudha. Wanti itti aanee godhuu hedda maali ammoo kan jiru nama yaachisaa jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo dhiibbaa gootee eegdonni isaa kuni ijoolleen keenya hidhaman isa qofa miti ijoolleen Abdurrahmaan fayyoo beektan Arsii gaafa lolaa fayyoo beektan Aleeksis Taayyee fayyoo beektan badii malee hidhamanii mana hidhaa jiranii jechuudha. Hayyuu bilisummaa mana hidhaa jirti badii malee irreecha dura qabanii istiil na'u. Nama yakkine nama najjeefne nama balleessine ijoolleen kunniin akkuma duraallee aktiivilii siyaasallee onna godhaan jiran maali wanti barbaadame ammallee bifa haarawaan sabboontota adamsuun ijoollee saba isiitiif quuqamtu adamsanii mana hidhaatti guuruun bifa haarawaan deebi'ee dhufee jira jechuudha. Kan uummanni Oromoo hundi quba qabaachuu qabdaa jechuudha. Kanaaf anamma wanti isin hin jedhu hunda isaa irraa hin dubbadhu gariin garama keenyatti hafu eegdonni Jawaar ijoolleen haarawaa namni shanii mana hidhaa jiran isa wajjin ijoolleen qeeroo Jawaar wajjin jirtu namni 12 mana hidhaa jiran waliigalan namni 17 hidhaa jiraa jechuudha. Kanaaf aga dandeettan dhiibbaa gootanii Jawaar eegdota malee waan jiruuf jechuudha akka ijoollee kana gadi dhiifan yeroo gabaabaa keessatti gama dandeessanii dhiibbaa gootanii eegdonni kun badii malee hidhamanii mana hidhaa jiranii mana hidhaadhaa baafamanii gara manaatti akka deebi'an gara hojii isaaniitti akka deebi'an dhiibbaa dandeessan akka gootanii haqni jiru kanumaa jechuudha. Kan biraa ammaaf garama keenyatti haa haftu wanti ta'aa jiru waan baay'eedha. Wanti yaalamaa jiru waan baay'eedha. Asii teenya raankeen takka takka ibalu onno wajjin jira Jawaar wajjin jira Abiyyi wajjin jira maal warra jettee numaleen kijiba ooftullee asii deebii isin yaa kennu Jawaar lubbuu isaatiin iyyuu haa jiraatu mee akka Abiyyi wajjin jira maalii wajjii hojjetaa suni kan biraa ta'ee lubbuu isaatiin iyyuu haa jiraatu kun deebii gahaa isiniif ta'a jedheen yaada. Wanti ta'aa jiru baay'eedha. Wanti yaalamaa jiru baay'eedha. Biyya osoo jennu odoo dhokfannu callisaa hundumaa odoo jedhamu amma dubbiin gara biraatti ce'aa jirti quba qabaadhu jechuudha. Kanuma galatooma kana caalallee baay'ees dubbachuus akkasii ulfaadhaa quba qabaadhaa quba wal qabaadhaa hayyuu kee quba qabaadhu hooggantoota kee quba qabaadhu waan deemaa jiru quba qabaadhu. Sagalee waliif ta'ii dhiibbaa uumii hayyuu kee eeggadhuun dhaamsa kootii yoo didan ammoo bukoo jalqaba hanga dhumaa deemaa jiru guutuu gadi baafnee uummataan ga'uuf ni dirqabnaa jechuudha. Wanti ta'aa jiru waan hedduu waan ta'eef akkasii galatooma walitti deebina. Haqni jiru kanumaa kanaaf amma dubbii keessa deemanii akkas godhullee hin barbaachisu gariin garama keenyatti haa haftu isinillee garii garama qabadhaa ammaaf dhiibbaa godhaa ijoolleen tuni. Ijoolleen eegdotaa tun akka bahaniiti mucaa bira deebi'an godhaa gurbaa diimaa bira akka deebi'an godhaa ijoolleen eegdotaa keessatti iyyuu ijoolleen haarawaa guutuu namni shanii mana hidhaa jirti. Eegdonni Jawaar guutuu gaafa irreecha Finfinnee galgalarraa jechuudha gama irreecha bishooftuutiif gamana osoo deemanu kun haqa jiru akkasi quba qabaadhaa dubbiin biraan barbaachisu dhiibbaarra uumaa warri mootummaa hatantaman ijoollee kana akka gadhiisu. Gama dandeessaniin itti himaa galatoomaa wanti biraa haroofni yoo jiraate qabannee walitti dhufnaa. Taankiyuu.
fageetanii sirra. Akkasii nagaan naa tulaa. Ani naaf hin galle, badimmaan uummata kanaa naaf hin galle. Maal akka uummata kanarraa barbaada? Maal akka Zawaarirraa barbaada? Ana naaf hin galle. Isaanillee dhiise, callisellee jarri dhiisuu didanii. Yeroo hunda bifa haarawa ta'een roorrisaan uummata keenya irratti sabboontota Oromoo irratti deebi'ee dhufu daangaa godhachuu qaba. Kanaaf warri mootummaa ofiin jettu handuree tokko malee ijoollee kan akka gadhiiftu dhiibbaa irra godhaa gama dandeessaniin galatoomaa taankiyuu isiniin jedhaa. Walitti deebina yeroo biraa bal'innaan sagantaa qabanne. Taankiyuu.